Ati kabajaa eeguma yoomii akkana ofirraa fuutee dha mijatteetti. Ani Raaheelumaa kunii jedhee baramma. Maaltu kabajaa na buusise? Naan jiraachaa jira akka nama tokko of kabajee dalagadhee taa'ee way shaarmuxe shaarmuxe na qabdanii shaarmuxeeti magaalaa kana keessatti. Amma kunis siin ta'u dhiisana siin jedhe ka duraa qajeelloo heerumte dhiisi kun jaallata jalloo. Yaa deemu ka maallaqaan jira sagalee heerumanii sagalee dhiiraa baranii jette Oromoo. Yaa deemu ijoolleedhaa iyyuu kan heerumaniyyuu maalirraa godha dullachaa akka biyyaa heeruman. Ishiin hoo heeruma dhabdee dhaabbatte maal godhi naan jette haati dursaa sunuyyuu ammaan booda ani ishiin waliin galaa mucaa warra kiyyatti fudhee gara biyya kiyyatti fudhee. Maal jettee ilmoo kiyya jettee moo abbaa Maal manaa abbaa manaa kiyya maaltu ilmoo kiyya godhe waggaa 18 guute mataa isaa murteeffachuu jira wayi waggaa 12 waggaa 15 waggaa 16 ta'e eegaa dursaan nama waggaa 20 ta'u kalaas maal gooti haatis harma hoosisti. Tamaam tamaam bakka ani kanuma siin jechuudha. Ishiin waan dhirsa dhabdeefi. Dhiisi mummaa namti isheetu sii gaarii miti Raahel sitti Wallaahi miila cabdee borommoo waan biraa sirra Ishii dheechuudha ishii dheechuttan malee ani rabbi miila na cabsin rabbi maal godhe rabbi heeruma heeruma wal fuudha baay'eedhaan jedhe rabbi maal taate. Mucaa kanarratti heerumtaa ree ishee heerumanii heerumuu kan gara barru. Waca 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 namaan danda'u waca waca namaan danda'u waca dubartootaa dadhabeen giiftiti. Salaam alaikum ashama harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan kooshoo jirra jirtu bakka jirtan nageenyi keenya isin haa qaqqabu jechaa waan kun maal nuuf qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu. Egaa Raaheliif dursa samuuna kana sooshaal miidiyaa irratti argaa jirra walumaan jechuudha. Ijoolleen hedduun naa barreessitanii Raahel keessan kana maaf hin gorsinee maaf ittiin lolle waan kunaan jettanii turtanii anillee waamee isinuma afootti gaafatuu barbaada jechuudha. Waan hin taanedha, waan aadaa fi safuu cabsudha kuni. Dhugaa nama jibbisiisa, nama gaddisiisa, nama aarsallee. Hundaafiyyuu haga dhuma sagantaa keenyatti na duukaa bu'aa isiniin jedha. Aywa seenaa. Seeni. Seeni seeni Raahel. Seeni darbii taa'e. Jirtaa? Maa kokkoortare? Jirama. Jiru maal an qabatteetti? Leesh maaltu maal ta'e? Jiru maal qaba warra? Leesh Miila na dhukkuba. Maa maal taate? Rabbi si haa fayyisu. Samoona cubbuu hedduu dalagaa jirta kanaaf ilaata. Wayi. Ati immoo kaatee dhuftee immoo. Cubbuu maal an dalagee? Wayi. Maal dhufaree maal maal taate miila yaani rabbi si Miilli na miliqee hin agartu. Jaan argaa jirta sa. Cubbuu haadha dursaati. Haati dursaa maal ishii godhe haadha dursaa? Karaa irratti waan arge kun oolan dheechaa oduun ishii dheechuu yoo miidhi namni galu. Haadha dursaa soo dheessituun. Egaa maa kun kofalta kolfi waan nama kofalchiisuu qabu. Laa anillee ka si bilbilee guyyaa meeqa si waamee inuma na qaxartaa nafta. Har'ayyuu ka dhufte ka baga nagaa dhufte. Natti hin tolle maa hojii irra ture ani. Rakkoon qabu adiidha Raahel keenya yaani ka waan samona argaa jiru takka takkatu xiqqoo das nan jennee beekte. Maalidha wantichi jedheetuma xiqqoo dhibbadhee maal taate mucayyoon kuni mucayyoon keessanii jedhanii dhugi bishaan itti. Shaayii sii godhu ho'a jedheen. Bishaan kun. Hayyee hundaaf iyyuu Bishaan kun bishaan iyyuu hin dhoowwanne an amma. dhugi. Ani dhugu bishaan iyyuu. Hayyee hundaaf iyyuu ka waan argaa jirru kuni maalidha siin jechuuf si waame yaa Raahel keenya. Maalidha? Wayi. Maaltu bade? Jechuun ani waanumaan argu kanayyuu samoon ani baay'eellee na argine gaafa dura ijoolleedhumaan na babbarreessee Raahel keessan kana akkanaan hin beeknu gorsiinii yaa waan koo waami gorsii mucattiin kun maal taatee nagaa hin qabdu ni maraatte malee nagaa hin qabdu namni waa meeqa maqaa hin qabne sii kennaa jira. Wanti kun dhugaa moo kijiba moo piraankii moo maali nuun galle yaa'anii wanti yaman kanaas garuu gaa dhugaa dubbatuudhaaf nama sodaachisa. Wanni deemaa jirus wanni godhamaa jirus waan arginee hin beekne waan haaraa dhudhufaa jira jechuudha. An ammallee kan si waameef si duuba haasa'urra mee mucattii kana waamee uummata si jaalatu afootti si gaafachuufi jechuudha yaa Raahel keenya. Mee dhuguma jirtu kana haasa'ati maal gochaa jirta? Wayi maalan balleechine? Wayi zinaa dalage? Wayi jaarsa namaa jala deeme? Mee maaluma balleechan kiyya kun? Dursaa jaalachuudha balleechan kiyya? Dursaa maalati hubattee garuu beektee taate dursaa jechuun mee mucaa xiqqaadha maal taate? Mucaa xiqqaadha xiqqaan hin jiru namni tokko erga waggaa 18 guutee xiqqaa hin jedhamu. Mootummaanuu namni tokko of bulchuudhaaf waggaa 18 guutuu qaba hin jenne. Dursaa jechuun nama waggaa 18 fixee. Ani amma Gochaa kana gootee haati isaa halkanii guyyaa kun boossee nutti illee himataa jirti. Mucayyoo keessan nurraa qabadhaa. Maaliif maal taatee mucaa kiyya narraa fudhattee an akkana guddisee abbaa malee daa'ima kiyya u'u jettee maraataa jirti. Kunoo siyyuu si bakka deemtu si ajjeesuuf si soqaa jirti yoo dhiiftee wati mashaakila kana amma Maa fannisa maraachuu dhiistee ofaa huutu haati isaa ofaa huutu hararraa kaaste sababa ishiitiin naan miilaa cabe wayi. Fayyaa qabdu ati. Anna ajaa'ibu ati isarra dhuftu ammoo anarra dhuftu. Wayi mucaashii yaa hidhattu obboleettii tiyya mucaashii hidhattu mucaashiiti kan didee arusa godhannu malee edena jarjarsaa jiru. Suuta edii ani karooran qabaa jedheen mucaashii yaa hidhattu. Eshfi wayi jaalalli jaalachuu nanarraan baate moo ani qomaa xaramu qurcii wayiiti moo mee maaluma mee wannumti naafa wayiiti moo ballaadha moo ballaadhaa yoo ajiriidha jedheen namni fuudha. Mee maal godhe taate? Anarraa waraate mucaashiiti. Ani waan godhate jedhe tokko halaala namni halaala nasi fuudha halaala natti heerumii naan jedhe malee bahee ani zinaa wajjin dalagaa akka san godhaa maaliidhaa jedhe hin jedhe. Jechuun ati amma mucaa kana ma jaalattaa Raahel? Wayi harree eessuma reefuma dhufte maali waan jaalalaa maaltu irraa hafe mee maalumatu irraa hafe dursaarraa amaanaaliif mee maaluma dhaabbata innaan dhaabbata qaba. Mee maaluma ijoollummaa innaan ijoollummaa qaba. Ijoolleedhaa iyyuu kan heeruman iyyuu maalirraa godha dullachaa akka biyyaa heeruman. Ishiin hoo heeruma dhabdee dhaabbattee maal godhinaan jettee haati dursaa sunuyyuu ammaan boodaan ishiin waliif baana. Asirratti kan waan dasnan jenne tokko mucaan kun gita kee miti. Ani wallaahi qaanyiidha kun Raahel keenya mee dhiisi sitti haa hafu anas hin jedhe. Dhiisu asirraa na baati malee dhiisu. Maal taatati maaloo nama dhabdee Raahel namni miliyoona nama feete yoo feete. Duraanii heeruma jette. Sossobeetinan amansiiseetinan mucaa kana akka sammuun isaa tuqabde karaa haadha isaa galcheedheetinan amma immoo inni isoo barbaadde yaa hidhattu mucaa ishii kana. Akkam gootee hidhatti silaa mucaanoo kun maraataa jira Raahel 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 jedhee magaalaa keessa namni waa meeqa haasa'aa jira mee sitti haa hafu anasiin jedhee obboleetti kiyya ani namni kunoo daa'ima kanatti jala deemurra jaarsa dullacha waggaa 100tti yoo heerumte sii wayya. Wayi maal jaarsa qabrii tanamu wayi. Fayyaa qabdu qabrii tanamu. Fayyaa dhabdee dhugaa mucayyoo maal taate Raahelan akkanatti hin beeku bara namni. Mee maaluma waanuma kabajaa namaa kan waanuma kabajaa gadi buuse kan wannuma aadaa cabse kana maalum godhe heerumuu kiyya. Alla onni siin inni nama waggaa 20 nama waggaa 30 ishfi. Wayi 40 guute moo wayi yoo barbaadde ilkaan irraa fuudhati marammarsiisaa umurii kiyya. Naanni umurii kee baraan hin beekaan umurii kee waan wallaalee anatti himtaa mitiiti ani amma barnamatu bakka taa'uuf Ishiinu na dhaluu jechuun yoo jedhetti wayi. Maal dursaamu? Ittiraay wallaahi ittiraay. Laa ishiin amma natti bilbiltee akka Ishiinu kireema dibattee kiyya kireema qabu kosmootiksii qabu waan qabu baanan kun akkuma dhiiratti bishaan ofitti naqee ba'a. Kanatti nama guddoo ta'e ishiinu moo aanaa na dhaluu geechi. Ishiin waan dhirsa dhabdee fi. Dhiisi mummaa namti isheetu sii gaarii miti Raahel sitti haa borommoo waan biraa sirra gahaa. Ishii dheechuttan malee ani rabbi miila na cabsiin rabbi maal godhe rabbiin heeruma wal fuudha baay'eedhaan jedhe rabbi maal taate. Mucaa kanarratti heerumtaa ishee heerumanii heerumuu hin deeggara barru. Waca namaan danda'u waca namaan danda'u waca dubartootaa dadhabeen giiftiti. Mucayyoo maaloo safuu beeka durre aadaa kee hin kabajamee maal ani safuudhuma tokko hin cabsine ammas taana safuudhuma tokko akka seeratti isaatu jarjaree mana kireeffannaa jedhee kunoo mana barbaadaa jira. Haa meeshaa hunda xalame bakka lama dalagamu ishiin barri hojii hojjetee guyyaa kan barachaa guyyaa kan hojjetee birrii isaatiif haati dursaa mucaa jaalattee seete birrii isaa santu na waan fedheefis yoo taate haadha kana haadha dhalteedhamee billaalee kati sirriitti itti yaadime Raahel waan kana soon godhiin ture rakkuma keetii jedhi dhiiratti hidhadhu jedhi sitti mattee muti natti mattee maal godhee boossee natti mattee mee isintu Raahel kana dhiyaattanii mucatti kana narraa qabadhaa jette boru yoo miidhamtee as baatanii immoo waan biraan hin jettanii jette isheen maal jedhaan nama billaalee. Ana namni dhumu? Si miti maa si miinne. Haati dursaa ana namni dhufi? Hangaruu gaa keessaan qabu akka namas bahee si hamataan jiru suma kanaan jedha sitti haa hafu. Ana namni haati dursaa? Si miti. Waan ta'e galaa jirtu kun gaarii miti yaa Raahel keenya. Ani kabajaadha kan jalaadheechi. Ammayyuu caammaa dheeraa waan uffadhee jiruuf mana namaatiin galaa jira. Karaa irratti argee oduun jalaadhee jechuun miilli xinna miliqxe malee ani Waan takka nan gootu nammiitus namiiti ani mucaa ishiitiin heerume malee wayin jaarsa ishii heerume. Ambar jaarsa ishii heerume ilma ishiitiin heerume. Wayi. Waan jennu wallaalle kaan bar namnumtumaan nuun jedha safuudha. Warri biyyaas yoo dhagaan maal siin jedhu yaani maazariin keessa yoo dhageesse maal siin jedha. Haadha keetu kaa maazariin tiyyaan jaalate maa dakkalahaa maa dakkalahaa wala ummaa wala ummii maalumatti isaan galche. Kan ammatitti yaaddeetuma jechaa jirta Raahel lakki booda hin miidhamta. Itti yaadee itti yaadee lakki itti rafee itti ka'ee itti taa'ee itti dhaabbadhee itti yaada wayi. Bakka seentu dhabda wallahi sitti haafu mucaan kuni ganaa mucaa hudduu irraa udaan hin xaragatiin jedhan deemini haa hafu bakka seentu dhabdan sitti mee. Isaan na jaalate bar isaan narraa marate. Yoo inni si jaalate jalaa dheente akkuma kee durii sana mana arabaa deemiitii mana dalagaa kee taa'ee dalagachaa hin jiru. Innoo kadhumaa fannoo kadha torbanii nan baala. Fataa bittinna amma sirma akka magaalaa shish godha maaltu sin galchisi? Wayi maalumatti sin gube qaba. Ana nan jaaladhe ankeettitu na ajaa'ibe bakka maal kanaan malatti na yaamteeti. Silaa maal godharee namni ogummaa irraa Namni iida meeqaffaadhaa iida shanaffaadha miti. Jaalaa namaa kenna wayinaa. Maal sii kenna maal sii bukaa waa kenna nuti si dhiisiraa. Bishaan qorraa reeffanni kan natti kennitee na caqacaqin narraa gaa'e bakka. Ati kabajaa eeguma yoomii akkana ofirraa fuutee dha mijattee. Ani Raahelumaa kunii jedhee baramma. Maaltu kabajaa na fuusise? Naan jiraachaa jira akka nama tokko of kabajee dalagadhee taa'ee wayi shaarmuxee na qabdanii shaarmuxeeti magaalaa kana keessatti wayi heerumanii. Ani osoo waan akkasiitiin dura si beekee bar waamee siin gaafadhu sitti siin dubbadhu. Naan taane heerume miti heerume naan taane hiike. Amma kunis siin ta'u dhiisana siin jedhe ka duraa qajeelloo heerumte dhiisi kun jaallata jaallata. Yaadee muka mallaqa sagalee heerumanii sagalee dhiiraa baranii jette Oromoo. Yaadee muka wayi. Ati immoo waasi obaasan malee kun kophaa keessa haasa'aa jirtu. Ani Raahelis jedheetuma damadamee dubbatuun xiqqoo natti ulfaate egaa waan godhus hin jiru waan sii godhus hin jiru garuu booda miidhamte. Hordoftoonni teetti isaa beekan, daawwattoonni kiyya isaa beekan, kan haadha dursaati isaa beekan, kan dursaati isaa beekan, hundumtuu haa beekan dursaa ni heeruma ni heeruma. Akkasuma bakka deebiin kee. Mee maal jedheetti meeshaan irra narraa qabadhaa jettee mucaan? Hidhadhu mucaa kee hin hidhattu meeshiin dhuguma. Dhiira yaa hidhattu mee dhuguma dubartii meeshiin. Mucaati waan ta'e waan ati goote maal beekna naanna'ee garuma kee dhufa akkamiin hidhatti? Ani maaltu na galche isan na jaalatee miti. Kanaaf haa hidhadhu jedhi yaa hidhattu mucaa ofii. Abbaan barbaanna ilmoo fi hidhachuu. Namarra jechuu namarratti burraaquu hin jiru. Yoo aartee mucaan maal fuudhatte kunoo mucaan fuudhe. Heerumuu ishiinis maaltu ishii tachisa? Ishiin yoo nama ishii gaafatu dhabdee waggaa kana hunda umurii kana hunda teecha jaartii dullatti kan maal lagalche? Dhiisi ishiin maal dhabdee ilmoo ishii guddifatuuf ilmoo ishii jecha akkana dararamtee amma immoo ogwaati ilmoo ishii irraa fudhattu baay'ee nama gaddisiisaa. Ilmoo rabbi guddisaa. Kalaasanii Ilmoo kan rabbi guddisa. Ilmoo rizqii ishii guddatti. Ilmoo nama guddisa. Ati bar ilmoo ta'e tana illaattaf malee kan eegu, kan tiksu, kan guddisu, kan waa hunda itti godhu rabbi. Amma ati kalaas deebiin kee kanuma. Kanuma obboleettiiti. Siitaa. Ani naan taane egaa ammoo kaarraa ta'e ani maal godhaan. Siin taane yoo amanuu baatte immoo dursaa fidee tana dursuma wajjini teenyee sin taasifne dursaan deebii sii kenna. Laamucaan mataan nagaa. Yoo barbaadde immoo nan bilbileef kunoo amma tana dhufuu danda'a. Illaa hin bilbilii maal hojii mana kiyyaatti fiddaa mitiiti. Mucaan illee fayyaa qaba natti hin fakkaatu ati illee fayyaa hin qabdu natti hin fakkaatu rabbiin fayyaa keessan isiniif haa deebisu. Amiin inshaallah. Dhibbaan dhibbatti fayyaa qabna obboleettii. Waan hin jedhuunis hin beeku waan inni itti himus hin beeku galatoomii ati dhufuu keetii fi ani kana keessas hin jiru keessaas hin qabu boru miidhamtee waan tokko godhanii boru waan tokko taatee haadha sabkee bar ni dhufa jettee mana kiyya hin yaadinaan si gorse sitti mi'a ganamaa. Taa'e gadi jenne lakki jaaladhe jette jaalala keessa waliin si nyaamessu. Ani amma ijoollee hedduutu keessaan naa barreessanii koomantiillee naa barreessanii. Anaafis keessan Mariyaama naa barreessaa. Gorsi haadha sabkee bar gorsi Raaheliin nu kabee nu kabajaadhaanii diraamaa adda addaan nu bohaarsuun malee wasakummaa akkasiin hin beeknu jedhanii anillee ifa gara sitti mee. Ammas diraamaa boombii dhoosu qabna. Filannoon keete egaa obboleetti kiyya anumaa si gochuu hin danda'u. Filadhee jaaladhe wayi. Jaalalli cubbuu qabdi jaalalli immoo qadara. Mucaan kun na jaalate jaalala inni na jaalate sani anas jaalalli irraa na qabe. Maal gochuu qabna nu? Of fuudhuu qabna magaalaa kana keessa. Egaa fudhee galaa mucaa warra kiyyatti fudhee gala biyya kiyyatti fudhee. Maal jettee ilmoo kiyya jettee moo abbaa Maal abbaa manaa kiyya? Maaltu ilmoo kiyya godhe waggaa 18 guute mataasaa murteeffachuu jira. Wayi waggaa 12, waggaa 15, waggaa 16 ta'e egaa dursaan nama waggaa 20 tam kalaas. Maal gooti haatis? Wayi harma hoosisti. Tamaam bakka ani kanuma siin jechuufi dhufuu keetiif illee galatoomi waan biraas waan siin jedhu takka. Ani minna garama ani mi akka ishiin godhattu san abbaa dursaan heerumne baraan dursaan heerume maal ani ishiin hin affan. Maal abbaa dursaa si hawwitee reetta qoodhi si kalaas bakka an kanuma si gaafatuu fi baay'ee naasa'iini isinumti gaa walitti taasa'aa fixadha. Laa ani maal godhe silaaninnaa hiriittii kiyyaati nama yaani anaaf keerii dalagaa turte anillee nama si cina dhaabbataa turati na cina dhaabbataa turte wajjin nyaanne wajjin dhugne si hafoota haasa'uu wayyaa duuba haasa'uurra siin jedhe si waame si gorse egaa filannoon kan keetani dhiisii sitti hafu. Amma miila naa dhidhiibdamu naa dhidhiibdamu. Laamaa si dhidhiiba abbootii kaaftee sirraa gadi citee bu'ee Leesh nama hundaa kula dhibdaa miti anaa leesh inni dhidhiiba. Laa dhidhiibu siif keelaa yaa Raahel bakka maali? Maal Inni akka dhidhiibu? inni dhidhiibu deeme ogeessatti soqadhu. Tama maali? Ogeessatti soqadhu deeme haadhoo koo. Haala dursaatiin immoo itti naa himi. Jaarsa kee hin heerumne abbaa dursaan heerumne dursaan Dhiisi kalaasaa, Asan na dursaa jechaan jaalate oliin jedhiiti ergaa kana. Isheen nama guddaadha dursaa jechaan oliin Aboo ani maquma niitii sanii natti hin himne. A'uuzubillah. Ishee bakka dhiisi Raahel deemi kalaas. Qaallituma sana ani maqaadhuma ishee dhaga'uun barbaada raafuu. Dalagaa si guyyaa amma deemi qaaqa dhiisitti bakka. Kanumaaf si waame. Kanaaf na yaamte. Kanumaaf si waame. Galatoo. Galatoomi atu haadhoo. Gaafa biraatan dhufa. Garuu itti yaadi. Maalatti yaada aboo natti. Kottu manni mana keetiiti garuu itti yaadi sirriitti waan kana keessa osoo hin galin. Bishaan kana akkam fudhee deemu si dhiisuu bishaan makanaayyuu. Maal naa dhiista fudhu deemaa afaan darbaa haasoftaa. Wayi gudee. Maal taate mucayyoo? Maasalama. Nagaatti ta'e obboleettitii. Ulaa. Cikkeen danda'anii. Tamaam ulaa ala.